jaarraa 15ffaa 16ffaa keessatti namni Susuniyoos jedhamu naannoo isaa keessatti rakkoon gaafa isa mudatu baqatee dhufee naannoo Amboo naannoo Gandawaratti uummata Oromoo keessa ture. Namni kun booddee bari darbee gaafa deebi'ee mootii Gondar gaafa ta'u niitiin isaa Oromoo waan taateef isaaf niitii isaa ishee Oromoo sanarraa kan dhalate Faasil jedhama. Mootii Faasil masaraa mootii Gondar keessa jiru sana kan ijaare Oromoo fi Amaara waliin. Garuu Oromoon ijaaree namaa kennaa, eegee namaa kennaa, keessaa baheetu seenaasaa nama biraaf kennee akka ormaatti of ilaalaa jira. Kana keessaa bahuudhaaf seenaa qorachuudha. Akkasuma yookaan Aksum jedhamee waamamu keessattis waan wal nu fakkeessu jira, qoratamuu qaba. Uummanni keenya Walloon jira, Gojjaamiin jira, Gondar jira, Shawaa keessas wal keessa jira. Uummanni Oromoo naannoo Oromootti taane bal'inaan kan jiru naannoo Amaaraa keessa. Kun haqa jirudha. Dhoksuu hin danda'amu.